Yaa jarri sawwaree faxirii gadhiisu hordoftoota keessan leeshmuufachiisu maaliif garuu barna dhimnaani maaltu beeka yoona viidiyoo waraabdu rabbiin nutti kenne qalbii gabaabdu miilaa yaaddu mataa nafnaani aramni waa meeqaa gagguuree nyaatu sawwarachuu dhiisii bilbilan baatu tuu qabaatu ayfoonii gaarii keenya immoo gudiidha yaa jarri keenya saamsungii fi teeliin haazaa wal keenya kun xiqqeenya qalbiin laallaani eenyuun gunjaasisuuf nutti poostaatu barfaxriima nyaataa hundi namaatu lees maraatu nu taasiftaani jarri Itoophiyaatu shorbaa gadhiisa muuziif abukaadoo nutti agarsiisa tarii isaa guddaa taanaani. Hunda caalaa ammoo faaxee madaami maal taatan hadaraa biyyi nagaami bakka keessan ansaalfannaani maammadoon badoosoo hunduma caalaa ruuza qabbanaa mee maalti laalaa maaf wallaalaa nu taasiftaani muqii motiin keenyas jarri haaraani silaa qixxee jaraan jiru faaraani suuqii fayyaa poostii gootaani kana hunda argaa nu callifnaani nutti baay'ate boo poostiin isaanii nan dabalaa nashiidaa kaanii.